hoggantoota keenya ani maqaan koo Saalii Shariifin jedhama. Hojjetaa misoomaa ganda Ganjii Ilbuuti. Yeroo ammaa kana godina Jimmaa aanaa gommaa ganda Ganjii Ilbuu keessatti maasii Obbo Maammessaanii irratti akkaataa daagaan biyya itti hojjetamu isin daawwachiisuuf deemna waan ta'eef nu hordofa. Assalam. Akkam saali. Jirta. Gaariidha. Jirani. Una dhugaar. Saali. Maalikum salaam. Attam. Hojjetaa misoomaa keenyaa eessaa baatee dhufte boo? Tole Obbo Maammessaanii. Beellama keenya yeroo darbeeffannu fi akkaataa daagaan biyya itti hojjetamu maasii keessan irratti agarsiisuudha. Itti qophooftaniittu. Tole saali. Hojjetaa misoomaa keenyaa akkaataa daagaan itti qotamu meeshaa hundayyuu qopheeffannee itti qophoomneeti jijjiirra ammayyuu taanaan isin agarsiisuu nan danda'a jechuu kooti. Kun ajaba. Alhamdulilayi alayhi salaatu salaam ala rasulillahi. Kun ajaba miti situ jabaadha yaarabbi hojii keenya kana. Fiixaan nu baasi hojii daagaa kana hojii bakka ga'ee fiixaan bahee jedhu yaa rabbi nu taasise. Yeramati qayyamaa raahimiin Allaahu musul. Sagantaan keenya irraa irratti akkasitti argamu keessanii galatooma. Sagantaan keenyas daagaa biyyee hojjechuudha. Sababni isaas tokko dhiqama biyyee ittisuudha. Dhiqama biyyee ittisuu jechuun gabbina biyyee dabaluu jechuudha. Inni kan biraan burqaa bishaanii lafa keessaa gabbisuu jechuudha. Walumaa gala oomishtummaa dabaluudhaaf waan nu fayyaduu fi isa kan akka hubattaniif maasii Obbo Maammessaanii irratti hojjennee isin agarsiisuu barbaanne itti fufna jechuudha. Tole egaa Obbo Maammessaanii. Daagaa biyyee hojjechuudhaa fi qophii dursaa fi meeshaalee nu barbaachisa. Meeshaalee hojii kana nu barbaachisan kana tokko tokko nuuf ibsuu dandeessu? Eeyyee meeshaalee hojii daagaa kana barbaachisan hunda isaayyuu isinitti ibsuu nan danda'a tokko tokkoon. Maammessaanii meeshaan daagaadhaa barbaachisu tokkoffaan jaaloo kana gamaaf gamanatti dhaabateeti jii waxxaramee akka waaliqinsaa kun sirrii dhufu ta'uu barbaachisaadha. Itti naansee immoo chikaala kana barbaachisa. Chikaala kana bakka jaaluun dhaabateetti dura bu'amee rukutama. Sadaffaadhaan immoo metira kana barbaachisee waaliqin sirrii dhufuutti ilaalama. Sanaan booda zaappaa kanaan gomaamee jechuu barbaada jedhama. Minaalbaat lafti sun dhakaa qaba yoo ta'e dajinoo kanaan immoo buqqa'aa jira dhakaan sun keessa. Buqqa'ee innumtinu immoo akka daagaatti deebi'uudhaaf hin danda'a jechuudha. Daarii isaa kana immoo astaa kakkaluuf gasoo kanayyi nu barbaada jechuudha. Walumaa galatti meeshaan daagaa hojjechuudhaan nu barbaachisu jaruma kana jechuudha. Kanuma jechuudha. Kanaafuu amma dhahinnee hojjicha qabatamaadhaan lafa irratti isin agarsiifna. Hojiin keenya isa kan waliin keenya irraa amma qayyasaadha. Dhayinee qayyamna ijoollee kottaa nu qabaa jaaloo. Amma gaalaa kunoo jaaloon keenya sirriitti nu dhaabateera. Garri kun waaliqii keenya yedduu kanatti galfanna. Garri sun metira shanii, garri kunis metira shanii. Asirratti safartuun bishaanii sirrii ta'utti asitti ilaalla jechuudha. Asitti safartuun bishaanii kun sirrii nu dhufu bareechinee ilaalla jechuudha. Amma gaa yedduu galeessatti metira shan gara kana safartuu bishaanii kana galaa yedduu galeessatti asitti keenyee ilaalla jechuudha.
Ama kuno safartu kun sirrite ila muazkotu ulala siturku tila chikala. Ama ojinka yasadu mera ama kan nuhafu daga kotu da gara daga kotu tia chia daimna jachudu. Kota da. Ojetanitu me deri daga kana hammami gadi fageni sa hammami biyent kesati ko tamebo kunmo hammami afandaga tira fagati tulama me na ifsurandesu ye tokotokon si sundanda mamasani dursa deri nisa metira kudani alinisa santimi shantama rangadensa mo soddo marage nyera ganano fa santima digjamano ankata kunimo ergi bakibiyoni tibau mo santima di jama rafagachu qaba sabab nisa sababa orin wato koto kum biyo kan azde bise bo ikanat daga kanati hinnay nedaf sanan boda sanar margi abata chuda anin biyoni mo daga kan rafagat sirri da makuno santima di jama tau qaba sanan boda olkaim nisa mo santime jatamat ol bawu qabo rekesisa santime soddumat kanatti astaha kalamu qabada sababni samo sababa bishan afitti qabe kan itti sudaf orini sakannim ballesine bikilar dabate ajechu tolega mamasani agigana makamne wai daga asa ole kun ojita ole kun kana fakkata jechu sitti mo barbani tolega obo mamasani ganama kastani akata daga mbiye ti ojetemu dawoto te kenya agar ala gari ana agar si jawan turtani fi baaye baaye singala te bachu barbada nagata galatoma tolega obo mamasani bakka kana targamtani hoji daga kana wolini wolita garsimne jechu ke nyafi barichine ni singala te fadda gara funduratti simo no bere targamtani no tagarsi sa jechu ni sim barbade tani wayora warrage tani tejumbi kuto shakari babura ya paden tuma ajadi asha marmari tutakenya qatile ijo daga biyo jechu afnu barbach senge sa tok meshale hoji kana nu barbaach san ko pefachu fakenyaf jalo metra kabo safartu bishani kofo zapa akafa doma humna na mafi kan kana fakatan tefachu nu barbaach sai cha enile mafan daga kenya rokias nu fakenyi daga daga giddu ejjeta lafa irat hundofne ejjeni lafa sun bayol kare ute daga kenya wulit diata yo diriya ratae akuma sama olira fagaate tu ojeta maje chuda anni sadafan daga kenya roqonnu gadfageñi sa santima shantama fi berlinne afansa santima shantaman qotama je chud anni rafan biye kenya ro bolla ke sabasnu afan bolla ra santima rigdema fagesine olkaise samo santima jatama olkasne tu tulla basarat santima sodoma battisudan achit jebe sura yechu kapten kenya nishana fan daga kenya rojennu daga birati ojin walbere da barsine ojena sabab nisa sanga ke sede bisu da fakam je techa daga da wato te kenya kapti le ijon daga biye jechu afnu barbach san isankana
waan raawwataniif galatooma. Walhora warra keessanii teessumti guddoo shaakka.